mootummaa kana nuti qabsoodhaan finne waan ta'eef mootummaa kana eeggachuuf tifkachuun dirqama keenyadha. Bar mootummaan kun mootummaa akkasitti fedhii fi yookaan immoo hawwiidhaan dhufee aangoo qabate miti. Seenaa jireenya dhala namaa keessatti wanti hanga kijibaa lubbuu namoota nagaa balleesse hin jiru jechuun ni danda'ama. Dhalli namaa beekees haa ta'u utuu hin beekin waldorgommii olaantummaa keessa seenee warra humna hin qabne reeffa walirra tuuluun cabsanii mootummaa mataa ofii irratti ijaarrataniiru. Saboota sirna fi biyya mataa ofii qaban hedduu afaan qawweetiin diiganii warreen gadi hafan immoo dubbii kijibaan yaadsammuu isaanii doomsuun laaffisaniiru. Harka ofii keessatti kuffisuunis funyoo mormatti kaa'anii yeroo fi haala barbaadan keessatti kallattii fedhanitti oofaniiru. Warri sirna alagaan caban erga biyyi isaanii irraa fudhatame irraa eegalee ajjeechan, saamichii fi dararriin mana hidhaa irraa dhaabbatee hin beeku. Nagaan ba'anii galuun hin jiru. Qabeenya qabanitti fayyadamuu hin danda'an. Gaaffii mirgaa gaafachuuf yaallan ni ajjeefamu yookiin umurii guutuu mana hidhaatti dabarsuutu itti murteeffama. Seenaa sabni gargar faffaca'uu, seenaa harka diinaan waadamaa jiraachuu fi seenaa sirna alagaa jalatti jireenya hadhaawaa dabarsuun beekaman keessaa uummanni Oromoo isa tokkodha. Ilmaan Oromoo warreen lammii ganan diinaaf gaachana ta'anii Oromiyaan akka weeraramtu taasisaniiru. Gadaanis cabee gaddii fi gadadoon qe'ee Oromoo dhuunfatte. Ijaarsa impaayera Itoophiyaa keessatti warreen gahee guddoo baatan keessaa tokko Oromoo lammii ofii gananiidha. Gantummaan dabaree dabareen dhaalaan as gahee har'allee warreen lammii ofii gananii fi kanneen Oromoo hin jaalanne humna waliif ta'uun morma Oromoo kuchisiisaa dachee Oromiyaa immoo hanga fedhan gurguratu. Sirnoonni darbanii fi sirni PP namoota ejjennoo hin qabne, namoota haala ilaallatanii waan eegalan ganan, warreen si'a sagal jijjiirraman, kan garaacha gabbisuuf saba salphisan, namoota diina fi fira ofiituu adda baasuu hin dandeenyee fi jaleewwan akkasiitti dhimma bahaniiru. Ammas itti jiru. Namni maqaan isaa Girmaa yookiin Ibsaa Nagaasaa jedhamu amajjii 4 bara 2021 yeroo qabsaa'aa dhugaa of fakkeessu sana ejjennoo waraanni bilisummaa Oromoo qabu ifa godhuun maxxansa isaa keessatti akkas jechuun barreesse. Akkanaan Chaayinaan shaashaa gootee bashannantee deemte osoo loltoota Abiyyi yookiin milishaa Amaaraa ta'e silaa yoona jechuun barreeffama isaa adda kute. Namni kun yeroo sanatti inni fi mootummaan Abiyyi waliif maali? Har'a hoo maaliif sirnichatti harka kennate? Girmaan yeroo qabsoottiin jira jedhu akka bu'uuressaa jaarmiyaa qeerroo bilisummaa Oromootti of kaasa. Nama fincila diddaa garbummaa keessatti gahee bahate jechuun yeroo kaabinoonnii fi kaadiroonni PP toora miidiyaatti maxxansan ni mul'ata. Qabsoo qeerroon bilisummaa Oromoo itti jiru laaffisuuf jedhanii baajata mootummaan ramadeen uummata Oromoo biyya keessa fi ala jiraatu hunda dadhabsiisuuf yaalaa turan. Ibsaa Nagaasaa maxxansa isaa dabalataan eebila 18 bara 2022 akkas jechuun maxxanseera. Dhaamsa gabaabduu kana mootummaa Abiyyi Ahimad biraan gahaa. Waan hin oolle bira hin oolan baay'ateef qoricha hin ta'u. Mootummaa gurra qabduun na dhaga'i. Hidhannoo kee hiikkadhu wabootti harka kennadhu. Dabballoonni immoo ofumaa gooftolii keessan garaa gahuuf jettanii ibiddaan hin taphatinaa. Mootummaan dhiiga uummataatti taphatu gaaffii uummataaf deebii hin qabne kufaatiin isaallee waaroo salphinaa haguuggatee kuta. Kanaan booda afaan qawween itti fufanii sirna bulchiinsaa fi aangoo tursiisuu yaaluun wallaalummaadha. Harka kennachuu yoo baattan gaaffii mirga hiree murteeffannaa fi bilisummaa uummata Oromoo duraa maqaa jechuun katabe. Itti aansuun onkololeessa 24 bara 2022 maxxansa addatti Abiyyi Ahimad balaaleffatu tokko toora miidiyaa dhuunfaa isaan dhoobee ture. Innis akkana jedha. Abiyyi Ahimad Alii irratti finciluun fedhii siyaasaa qofa utuu hin ta'in dirqama lubbuun jiraachuu fi dhabamuu uummata Oromooti. Uummanni Oromoo utuu hin jaalatin dirqamee Abiyyi Ahimad irratti ni fincila. Yoo Abiyyi Ahimad Alii irratti fincile haleellaa diroonii torban tokko keessatti ofirraa ni dhaaba. Yoo finciluu baatee taa'ee dhumuu filate daguugamee lafarraa dhuma. Oromoon uummata taankii fi qawwee TPLF, EPRDF fi OPDO dura dhaabbatee itti fincilee ofirraa calaasedha. Kun seenaa dhiyooti. Abiyyi Ahimad Alii kana wallaalee sammuu corqaa PPtiin uummata Oromoo qaanii malee dirooniin haleelee jumlaan qe'eetti fixaa jira jechuun suuraa xiyyaara waraanaa kan Itiyoophiyaa irratti mallattoo diroonii callisiisuu fayyadame. Erga maxxansichaatii waggaa 4 ta'ee jira. Garuu har'allee qe'een Oromoo ibidda mootummaa PP'n gubachuun guyyaa tokkoof irraa dhaabbatee hin beeku.
Maxxansi Ibsaa Nagaasaa inni biroon immoo injifannoo gooticha waraana bilisummaa Oromoo kan leellisu ture. Innis bitootessa 15 bara 2023 akkas jedha. Gootichi irree fi gaachanni uummata Oromoo waboon zoonii giddugala Oromiyaa yeroo kamiyyuu caalaa impaayera dullatti morma hudhee jiraachuu fi bulchiinsa Abiyyi Ahimaditti yaaddoo guddaa ta'uu odeessi keessoo mootummaa abbaa irreetii bahaa jiru ifa godhee jira. Kana malees sirni naafxanyaa lixa Oromiyaa irraan seenee uummata nagaa qabeenya saamaa fi yakka ajjechaa suukaneessaa morma muraa raawwataa ture yeroo dhiyootti adaba barbaachisu argachuuf jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo uummata isaa irraa roorriftuu ittisuu fi sirna cunqursaatti guduunfaa gochuuf qabsootti jira. Uummanni Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaan waraana isaa cinaa yeroon dhaabbatu amma jechuun namni kun injifannoo waboo balballoomsaa ture. Garuu abdiin uummata Oromoo waboon har'allee funyaan Finfinnee jalatti diina isaa akkuma hudhetti daran jabeessee qabsoo xumura garbummaa finiinsutti jira. Hagaya 10 bara 2024 tumsa waboo jechuun waltajjiin marii fi dirmannaan hatattamaa akka godhamu nama karaa zuumii waamicha uummata Oromoof dabarsaa turedha. Girmaa Nagaasaa dhalataa godina Shaggar Lixaa aanaa Midaqanyiiti. Namni kun sochii warraaqsa dargaggootaa fi barattoota Oromoo keessatti qabsaa'aa fakkaachuun ergama diinaa fudhatee qabsaa'otaa fi sabboontota Oromoo basaasee diinaaf kennaa turuun isaa ragaaleen yookiin mul'istuuwwan hedduutu jira. Namni kun akka waan hundeessaa fi hooggansa qeerroo bilisummaa Oromoo ta'etti yeroo inni of himu fakkaattonni isaa haalan isa faarsu ni leellisu. Garuu namoonni dhugaan qabsaa'aa sirrii isa se'an hundi keessatti argamu. Namni kun nama Jeneraal Haayiluu Gonfaa fi obbo Jireenyaa Rabbummaa yeroo jalqabaaf walitti fidedha. Girmaan yeroo mooraa yuunivarsiitii Jimmaa turetti nama Shallamuu jedhamu kan tika wayyaanee ta'uun akka kibba lixa Oromiyaatti keessattuu mooraa yuunivarsiitii Jimmaatti sochii warraaqsa barattoota Oromoo akka ukkaamsuuf ramadame waliin hidhata tolfatee hojjetaa ture. Girmaa fi Shallamuun dhalootaan naannawa tokko yoo ta'an garuu ifatti akka nama waliif diina ta'aniitti wal ilaalu. Girmaan yuunivarsiitii Jimmaa keessatti ijoollee dhalootaan ganda isaa ta'an nama Badhaasaa Farajaa fi Dooktar Galataa jedhamutti dhimma bahee sochii sabboontota Oromoo hordofee diinaan ukkaamsisaa tureera. Girmaan ijoollummaa isaa irraa eegalee nama ejjennoo hin qabne yoo ta'u nama sobaan fafakkeessee mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti beekamtii argateedha. Guyyaa tokko Girmaan xiqqaa ta'ee Kabbadaa Qoroo waliin miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'uuf jedhanii yeroo gara mooraa leenjii waboo zoonii kibbaatti imalan osoo lafa itti deemaa jiran hin gahin magaalaa Moyyaalee keessatti odoo mana karambullaatti korambullaa taphatanuu tikni wayyaanee ukkaamsee mana hidhaa Maayikalaawwiitti geessuutu himama. Namni kun jalqabayyuu sabboontota Oromoo biratti beekamtii isaa ol kaafachuuf dubbii tana kalaqe malee dhuguma dirree deemuuf hin turre. Walquba qabeenya tika wayyaaneetiin gara kibbaa imalanii gaafa achi gahan immoo nama to'ataman fakkaatanii gara Finfinneetti deebifaman. Namni Girmaan akka gara mooraa leenjii waraana bilisummaa Oromoo deemu haala mijeesseef dhalataa ganda Girmaa kan ta'e yeroo sana waboo zoonii kibbaa keessa kan ture amma Ameerikaa kan jiraatu nama Diriirsaa Qajeelaa jedhamu ture. Girmaan erga kibbatti tikaan qabamee mana hidhaa Maayikalaawwii seenee bahee booda dargaggootaa fi barattoota Oromoo biratti fudhatama guddaa argate. Sochii warraaqsa bilisummaa, walqixxummaa fi diimokiraasii dargaggoonnii fi barattoonni Oromoo taasisaa turan keessatti sabboontota Girmaa Nagaasaa dabarsee wayyaaneef kennuun hiisisaa ture keessaa muraasa yoo kaasne bara 2014 yuunivarsiitii Jimmaa irraa Mooyiboon Baqqalaa dabalatee namoota 8, bara 2015 yuunivarsiitii Jimmaa irraa nama 1, bara 2016 magaalaa Buraayyuu irraa nama 3, Shawaa Lixaa Geedoo irraa nama 1, aanaa Gincii irraa nama 1, nama maqaan isaa Margaa Dabaloo nama qabsoo bilisummaa Oromoo afaan qawweetiin gaggeessaa ture lafa qubsuma isaa fi iddoo inni meeshaalee waraanaa ol kaawwatu diinaaf eeruu kennuun miseensota isaa waliin Wallagga Bahaatti bara 2016 qabsiisee hiisise. Girmaan osoo barattoonni Oromoo sabboontota ta'an manneen barnootaa keessaa butamanii hidhamaa fi barnoota isaanii irraa ari'atamaa jiranuu inni bara 2015 yuunivarsiitii Jimmaa irraa gavarnaansiidhaan eebbifame. Bara fincilli diddaa garbummaa akka malee ho'e sana sabboontota Oromoo hedduu Maayikalaawwitti naqee ofii haala mijeeffatee gara biyya Turkii baqachuun isaa beekamaadha. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akka namni gandaan wal qoqqooduuf shira hedduu nama xaxaa turedha. Namni kun bara 2017 hidhamtoota siyaasaa Oromoo
Oromoo Qilintoo jiran gidduutti qoqqooddaa uumuun tokkummaa Oromoo laaffisuuf yaalaa tureera. Girmaan Shallamuu wajjin walii galanii itti gaafatamaa tika biyyoolessa Itoophiyaa kan ta'e Tasfaayee Urgee irraa dirqama fudhachuun hidhamtoonni siyaasaa Oromoo akka dhiifama gaafatanii bahaniif shira xaxaa turaniiru. Seenaa keessatti qabsaa'onni Oromoo diina dhiifama gaafatanii mana hidhaatii bahanii hin beekan ture. Garuu Girmaan xurii hin taaneen seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo faaluuf yaalaa turus cimina sabboontota Oromootiin shirri isaa harkatti fashalaa'uu danda'eera. Girmaan mooraa qabsoo zoonii giddugalaa diiguu keessatti nama gahee guddaa qabudha. Girmaa Nagaasaa jireenya Rabbummaa waliin wal ta'uun maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin hedduu daldalaa turaniiru. Fakkeenyaaf abbaa Taakkalaa Uumaa obbo Uumaa Bantii jireenya Rabbummaa waliin ta'uun ukkaamsanii qarshii miliyoona 3 irraa fuudhanii gadi lakkisan. Namni maatii obbo Uumaa Bantii fi jireenya Rabbummaa gidduu jaarsummaa deemuun hojii faddaalummaa hojjetee maallaqa fudhate immoo Cimsaa Abdiisaa isa har'a barreessaa garee gamtaa qeerroo dargaggoota Oromiyaa jedhamu sanaati. Girmaan waboo zoonii giddugalaa galchuuf qarshii miliyoona 6 akka fudhate ragaa guutuun jira jechuun barruu bal'aan toora miidiyaalee hawaasaa irratti faca'eera. Addunyaa kana irratti amanamummaa yoo taate malee gantummaan waan haaraa miti, bifallee hin qabdu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aaf qabnu kanuma. Waan nu dhaggeeffattaniif guddoo galatoomaa. Hanga qophii birootiin walitti deemnutti turtii gaarii qabaadhaa.